Sinitin jadi mesa kali kana wajin jara ya gofta warri badum barbanne jara me ya gofta naum tirta namballe sini ni jara me wake yo amma dan wake yo ne tin jadi ya gofta naum tirta ya gofta lafan injire yokin biyorra na fidelta ani guyya kale biyon ture malirra kana umte kambe ko sidi wature biyorra kaste afure kenatti baste akkan dubbadum na tasiste rawo harka getin qaqqabde bifa getin fakkesite miidheksite na umtirtaw akkan sochau eddo gannati ram kana na ablatte taw ya taw male ani osom bekin hewan na dogongorsiiste wanan firesanyadde murte duanatti murte site garu murte kana jala na basi ya gofta sifundu ni danda baje sif malta arasibitela sif malta waaqayyo wantin dandamne njira emman saatin arcaas yadda yero emman sarcaas waaqayyo gofta dandam ganatti gara jabaachun dandeen addamin darbate ture waaqayyoon addamin gati cubbusaatti kenne ture waaqayyoon yebbu dabbi bisa yokin boycha emman sa kana ilaalumma waaqayyoon waaqa laafadha deebi'elaaf ilala ya sabota waaqayyoon arjaan cubbu feetes raawwat hammeenya feetes qabaat akka haati daa'ima ishee dhoqqee keessatti yoo kufte dhoqqee keessatti hin tuffanne dhoqqee keessaa fuutee irraa dhiqtu waaqayyo gooftaan cubbu keenya keessaa akkasitti nu baasa sammoodha addaam kanaaf jecha waaqayyoon amma nama ta'uu murteesse isa kan isaaf hin malle nama ta'uun foon namaa uffachuun akka namaatti deddeebuun isaaf gongen malu ture yaa ta'u malee waaqayyoof ammas wanti hin danda'amne waan hin jirreef foon namaarraa uffatee qulqulleetti dubaroo maaramirraa ni dhalatee jedha yogguu dhalatu kana raajiiwwan adda addaa hojjeta ture simbirroota dhoqqeerraa uumee ni balaliisa ture aduus ni dhaaba ture qilleensarras ni deema ture galaanarras ni deema ture sila kabaja isaaf ilil jala waaqayyo galata samboodha gooftaan Yesuus Kiristoos haala kanaan erga guddate qulqulleettiin dubaroo Maariyaam sanyii dhiiraa malee osoo nama dhiiraa tokko wal bira hin ga'in hafuurri qulqulluun gubbaarraa dhufee qulqulluun Gabri'eeliin gara isheetti dhufe yaa dubroo ati waaqa yookiin mootii moototaa deessaa siif ulfinnaa ta'u siif kabajnaa ta'u sila kabaja dubaroo Maariyaamiif ilillee fida yeroo sanirraa ulfooftee dubaroon Maariyaam harma durmummaa isa hoosiste ilala ya sabota haati takka erga deessen boodatti durba ta'uu dandeessu haadha ishee yookiin immoo dubartiidha malee dubaroon Maariyaam garuu osoo hin ta'in duras durba sanyii irratti wal bira hin geenye erga deessen boodallee dubraadha hanga har'aatti illee dubraadha sila kabaja shifilillee ammallee beeksisa gooftaan Yesuus Kiristoos amma addaam kana lafa si'oolii san keessaa baasuuf biyya lafaarra deddeebi'aa ture erga deddeebi'ee waggaa 30 gaafa guutu laga Yordaanositti dhaqee inni cuuphame cuuphamuun gooftaa laga Yordaanos xalayaan gabrummaa diinni diiyaabiloos addaamii fi heewaan farramsiise yookiin mallatteessisiise galaana Yordaanos keessatti awwaalee ture eessa keessan awwaalee eessa keessatti awwaalee waaqayyoon xalayaa gabrummaa nu barreeffame hundasaa kukkutee nurraa balleessu hinduuta jedhee isa nu barraa'e hin jiraattu jedhee isa nu barraa'e hin argattu jedhee isa nu barraa'e hin dandeessu jedhee isa nu barraa'e waaqayyoon kukkutee nurraa balleessu yaa saboota amiin jedhamee egaa sammoodha addaam xalayaan gabrummaa inni tokko lafa Yordaanos san keessa waan jiru gooftaan Yesuus Kiristoos laga Yordaanos iddoo xalayaan gabrummaa jiru san irra dhaabate inni cuuphame xalayaa gabrummaa addaam san illee irraa barbadeesse dhagalanni bu'uun isaaf haa ta'u iddoo Qaanaa Galiilaa jedhamutti cidhatu ture jedha namni cidha godhate kun maqaan isaa Dookimaas jedhama Dookimaas amma cidha san yeroo kana akkuma nuu beeknu yeroo xarrii yookiin ji'a kana keessa amajjii kana keessa kan baay'atu gaa'ilaadha jechuudha cidhatu baay'ataa jechuudha gooftaan Yesuus Kiristoos duuba booda isaa wajjin ta'ee namoonni baay'een waamamanii turanii jedha garamitti waamaman gara mana cidhaatti namoonni baay'een maal ta'anii turanii turan sirriitti warra afaan qabdan hundumtuu dubbadhaame maal ta'anii turanii waamamanii turan aduutti sin dadhabsiise Eshime sirriitti dhaaqaqsee tokko gaa waamamanii turan amma samboodha gooftaan Yesuus Kiristoos kun duuka booda isaa nama 12 qaba ture namoonni isa hordofan baay'een illee ni turanii jedha samboodha gara mana Dookimaas kanatti inni dhaqe
gaa'ela yookiin cidha sanirratti illee gooftaan Yesuus Kiristoos mootichi kun ni argame. Erga argameen boodatti namoonni cidha sanitti dhufan baay'achuurraa kan ka'e daadhiin waynii inni Dookimaas qabu harkaa dhumee jedha yaa saboota ilaalaa. Dookimaas daadhii waynii inni godhe yookiin dhugaatii yookiin farsoo akkasiin jettan kana yookiin akka nu jennu kana jechuudha. Kan inni godhe harkaa dhume namoonni ni yaa'u ture. Qulqulleettiin dubaroon Maariyamis waamicha keessa waan turteef alma ishee gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin mandara san keessa warra Qaanaa Galiilaa mana Dookimaasitti argamtee turte jedha Waaqayyoon mana keenyatti argamu. Amiin jedhame sirriitti Waaqayyoon mana amma jarri kun yookiin qulqulleettiin dubaroon Maariyaamii fi gooftaan Yesuus Kiristoos achi turan. Duukaboonnis achi turan. Namoonni waamaman baay'een isaanis achi turan. Dookimaas jalaa garuu daadhiin waynii inni dhumee jira. Yaa saboota amma gara seenaa keenyatti finne haa ilaalu. Osoo cidha godhanneera ta'e cidha keetirratti yoo daadhii waynii yookiin farsoo si jalaa dhume yookiin dhugaatiin namootaaf laatti yoo si jalaa dhume hangam si cinqa ilaalaa. Hangam dhiphatta ilaalaa. Boolla kamtu si fudhata ilaalaa. Amma namni Dookimaas kun dhiphina keessa galeera. Amma namoonni yookiin hojjettoonni Dookimaas daadhiin wayniin dhumaa jira. Maal nu wayya jedhee fuulli isaanii gurraacha'eera. Nyaara guuraniiru. Waan godhan wallaalaniiru. Sanbooda dubaroon Maariyaam fuula guuruu jara kanaa ilaalu. Sanbooda dubaroon Maariyaam fuula guuruu isaanii ni daawwatte. Dubaroon Maariyaam gora gaadattis yogguu ilaaltu maadiggaa yookiin immoo inni Dookimaas naqate maadiggaansaa yookiin gaanissaa duwwaa ta'eera. Homtuu hin turre ture. Sanbooda gooftaan Yesuus Kiristoos akka isaaf guutuuf qulqulleettiin dubaroon Maariyaamiin isaaniin ilaaluu jalqabde. Yaa ilma koo ittiin jette gooftaan Yesuus Kiristoosiin. Yaa ilma koo jedhame. Yaa ilma koo. Daadhii waynii hin qabani. Ilil jedhame Waaqayyoon galateeffatu. Yaa ilma koo jarri kun daadhii waynii hin qabani. Wayniin isaanii jalaa dhumeeroo. Daadhiin isaanii jalaa dhumeeroo. Fuulli isaanii gurraacha'eeroo. Rakkina hamaa keessa galaniiroo. Kanaafiyyuu maal wayyaa waan gooteef godhittiin jettee qulqulleettiin dubaroon Maariyaam gooftaa Yesuus Kiristoositti dubbata. Yaa saboota ilaalaa. Namoonni baay'een har'a uffannaan keenya nurraa dhumeera. Namoonni baay'een har'a qabeenyaan keenya nurraa dhumeera. Namoonni baay'een har'a beekumsi keenya nurraa dhumeera. Namoonni baay'ee fixannee abdii kutannee miira gaddaa keessatti fuula gurraachessinee argamnadha. Laakiin baroota baay'eef wajjin ifaanyee yeroo baay'ee wajjin dhamaanee bu'aan dhamaati keenya barumsa keenyan ittiin jiraachuu dadhabneera ta'a. Baroota baay'eef qonnee gootaraan keenya duwwaa ta'eera ta'a. Baroota baay'eedhaaf hojjennee kiisiin keenya duwwaa ta'eera ta'a. Baroota baay'eedhaaf waan baay'ee raawwannee jireenyi keenya nagaa dhabee bushaayee nuttadhaa'ee nagaan nurraa maqeera ta'a. Waaqayyoon gara keenyatti haa dhufu. Eenyu gara keenyatti haa dhufu? Sawaama eenyu gara keenyatti haa dhufu? Ilaalaala amma Dookimaas ni dhiphate. Namoonni baay'een jireenya keenya irraas akka jireenya Dookimaas waadan keenya dhumee keessi keenya dhumee miirri keenya hamileen keenya dhumee fuula gurraachessinee halkanii guyyaa yaaddootti kadhumne baay'een ni jira. Kitaabni qulqulluun akkas jedha kan isin yaaddeessu hundumaa fidaan irratti hin dhiisaa jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Waan isin yaaddeessu hundumaa wanta isinitti ba'aa ta'e hundumaa rakkina keessan hundumaa inni dhibantu dhibee kee inni beelofte beeluu kee inni rakkatte rakkina kee inni wallaalte wallaalummaa kee fidii anarratti hin kaawwadhu. Ani immoo wallaalummaa kee beekumsaan dhabiinsa kee qabeenyaan beela'uu kee quufinsaan boo'icha kee kolfaanan afaan kee guutare. Galanni ulfinni Waaqayyoo. Sanbooda dubaroon Maariyaam yogguu itti himtu gooftaan Yesuus Kiristoosis akkuma jecha ishii barumsicha nan gabaabsaa daadhiin waynii dhumee boota Dookimaas laftitti dhiyeetu. Hojjettoonni Dookimaas boota laftitti dukkanaa'etu daadhii waynii san fuudhee maadiggaa duwwaa qulqulluu hobtuu keessa hin turre gooftaan Yesuus Kiristoositti guuteef jara. Galanni bishaan qulqulluutti guutaa ittiin jedhe bishaan qulqulluu yergootti guutan gooftaan Yesuus Kiristoos daadhii waynii san ni eebbise. Bishaanichis gara wayniitti jijjiirame. Yaa saboota ilaalaa tarii anaaf hin danda'amu jetteerta ta'a. Tarii ani dadhabeera jetteerta ta'a. Tarii siif hin danda'amu ta'a. Siif
kan hin danda'amne eenyuun ni danda'ama? Eenyuun ni danda'ama? Namaaf hin dandeenye eenyuun ni danda'ama? Guutuu kan guute eenyudha? Qabaa kan qabaataa taasise eenyudha? Dhukkubsataa kan fayyaa taasise eenyudha? Sila kabajaa isaaf ilillee fidaamessa. Saatirraani bahe maadikkaan dookimaas duwwaa ta'e ni guutame lakkaa waaqayyoon wajjin jiru yaa saboota ilaalaa barri nu beelofne seenaa ta'e tara barri nu rakkanne seenaa ta'e tara eenyoon wajjin jiraate eenyoon wajjin jiraate eenyoon wajjin jiraate ni jiraame waaqayyoon waaqayyoon yoo si wajjin ta'u waaqayyoon gara mana keettoo dhufe waaqayyoon gaa'ela kee keessoo gale haali manaaf abbaan manaa waliin dhibani waaqayyoon jireenya barumsa kee keessa yoo gale barataan deftara isaa wajjin waliin lolu waaqayyoon hojii kee keessa yoo gale xiqqishoo hojjette si eebbisa xiqqoo hojjenneettoo waaqayyoon uf eebbisu galanni bulfinni isaa baata waaqayyoon